Qad naafaqa Hanzalatu yaa Abaa Bakr. Bar Hanzalaan hin munaafiqee jedheen. Akka waan nama biraa irraa ufitti maaruu godheen. Maaltu isa mudate jennaan yoo Rasuula Rabbii bira jiraate yoo Rasuulli waan du'aa dubbate duuti matama isaa irra jirtii jedhe. Yoo Rasuulli waan qiyaamaa irraa dubbate akkuma waan hadha qiyaamaan itti dhaabattee afoo Rabbii qullaa dhaabbataaruuti jedhe. Yoo Rasuulli alayhi salaatu wassalaam waan hisaabaa dubbate akka waan hadha herreegamaaruuti jedhe. Yoo Rasuula Rabbii biraa ka'ee gara mana kiyyaa deeme kun hundi narraa ka'ee shugiltu jedhe. Duniyaa tiyyaan shaagalame, dubartii tiyyaan shaagalame, ijoollee tiyyaan shaagalame kana hunda dagadhe jedhe. Yoo dubbiin akkana taate nu hunduu hongoo keessa jirraa maarra jedhee Abaa Bakr dubbii tana Rasuula Rabbii bira wal geessina malee wal hin dhiifnu jedhanii Rasuula Rabbii bira dhaqan. Odoo hundi keessanuu akka Hanzalaa taatanii jedhanii osoo Hanzalaan illee akka yeroo na biraa yoo na boodaallee akkas yaade jedhanii lasafahtumul malaa'ikatu Allahu akbar lasafahtumul malaa'ikatu fi buyuutikum thumma ala firaashikum silaa malaa'ikaan rabbii tasaafuu isin goote akkanatti isin hammattee jedhan eessatti manuma keessanitti eessatti firaashuma keessan irratti jedhan jaalala sahaabaa irraa yoo addaan ka'an boo'ichaan addaan ka'an yoo wal ga'an gammachuu wal ga'an jaalala sahaabaa irraa antee tibis antee tibis waliin jedhan situ situ narra situ narra waliin jedhan asaabu suffaa laalimee warra kaan jara torbaa ta'an ta kubbaayyaan bisaan takka naannuftee deebitees torbanuu uduun dhunne akkasumaan qabrii naqxitee san laal jaalala isaanii. Jaalala Rasuulaatii fi Abuu Bakr Siddiiq ilaali radiyallahu anhu wa ardaa. Akkamitti nu waan faayidaan qabne nagannan jibba odoma jaalala nagattu jarri. Eenyurraa karaa godhanne ibiliisiin oddoo hordofna boshee eenyuun hordofna bada jaran. Rasuullinii fi sahaabaan rasuulaa jaalala karaa nu gootee mi bada jeshee koleeki. Jibbammaan kun eessaa nuu dhufere? Obbolummaan dhabne kun eessaa nuu dhufere? قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم كان جي ربي yoo ka Rabbiin jaalattan taatan fattabi'uuni yuhibbukum Allah. Anuma hordofaa jedheeni jedhiin jedheeni bar. Nabi Muhammadiin hordofaa jedhiin yoo san Rabbi isin jaalata. Warra wal jaalatu Rabbi isa jaalataa bar. قال الرسول صلى الله عليه وسلم سمياتي يا حديثة تكقف ستما سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله dhaggeetteetta yoo tana. Nama torba Rabbi gaaddisa ofii jala kaasaa guyyaa qiyaamaa guyyaa gaaddisni aalamaa kun diigame jedhani. Eenyuun san keessaa jennaani nama lamaan rabbumaaf jecha wal jaalatu ka rabbumarra wal gahe ka rabbumarratti addaan bahe. Jaalala namaa faayidaan godhatin. Ka dubartii illee waan biraa waan silaa itti fayyadamtooyyuu waan kana itti fayyadama jettee hin jaalatin. Ka dhiiraallee waa itti fayyadama jettee hin jaalatin. Namni homaa si hin godhu wallaahi abbaan kee haati tantee waan rabbi sii murteesse sii kennan malee ofirraa kaasanii homaa sii kennanii hin danda'an. Abadan abadan. Obbolummaa san dhabee bada jala. Obbolummaa akiraa dhabe. Mee namni akka kiyya rakkattaniitti obboleessa akiraa dhabdaniiti. Na boochisa wallaahi gizee tokko tokko hin dhabe obboleessa dhugaa dhabe ustaaza kiyya. Obboleettii dhugaa dhabe haga qabrii waliin deemu. Kan kan wal amannuun ummanni kufrii irra wal amanee ijaarame beenteen. Kufrii irratti wal amanee ijaarame kaafir. Haqa irratti akkam wal amanuu dadhabe. Akkam wal jaalachuu dadhabe. Qaqqaaliiwwan. Maaf mala walitti baaf? Maaf dhara walitti yaana? Maaf abdachuu dadhabne? Maaf daa'iin tokko nu keessatti uf abdachuu dadhabe? An obboleessa akiraa obboleettii akiraa ta dhugaa san dhabe. Laali Bilaal Saawuditti. Eentu bitate? Umayyaa ibnu Khalaftu bitate. Gabroonfatee isaa azzabaaruu dhokatee inni islaama ta'ee jennaan Abubakr Siddiiq Kama qaala Umar ibn al-Khattaab aataqa sayyidunaa wa sayyidunaa jedhe aataqa sayyidunaa sayyidunaa jedhe. Sayyidni keenna sayyida keenna nu ataqe jedheemi nu bilisoomse jedhee bar. Subhaanallah. Laali akka jaalala isaa qaban Bilaali. Mu'azzina aalamaa godhanii laali gadaanaan jenneeni. Nu ijoollee kaleessa bar kiristaana irraa gara keenya dhufte maatii ofii galtee qabachuu dadhabnee bar ammachuu dadhabnee bar. Isaan sanu arrabsaa irraa bar. Yaa ijoollee islaamaa yaa ilmaan tiyya. Eessa dhaqee sifti sahaabaa eessa dhaqe sunnaan rasuulaa alayhi salaatu wassalaam. Jijjiirree bakka duniyaan jijjiirree maslahaan jijjiirree fooloon jijjiirree laayikiin jijjiirree dhiifnu ummanni asirraa isinitti iyyu kun bar hundi isaatu nama dalagaa qabu akkuma keessan nama maslahaa mataa ofii qabu nama jireenya mataa ofii qabu. Akka sadarkaa asirratti sirrii gara arrabaa ceetanii amma sheekan tiktookii sheeka maal taate jedhan. Allahu akbar. Allahu akbar. Hagana bar. Hagana daangaa tarre. Ijoolleen kaleessa islaama taate waggaa takka osoo hin geenne hayaa toftu nu keessatti arraba kennan. Arraba ijoollee islaamaatiin yaa ijoollee islaamaa garam deemutti jirtan. Sibaabul muslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Islaamni islaama arrabsuun bar faasiqummaadha bar. Islaamni islaamaan loluun kaafirummaadha bar. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam man admana lii jedhan nama uf naa qabe jedhanii tan an jannata uf isaa qaba jedhanii miigaaf kaan. Waan jannata nu seensaa nutti jennaan tana of keessa qabaa jedhanii gaaf kaan. Yaa Rasuulallah waan arraba tanaan dubbanneef ni qabamnaa jedheen Mu'aaz sakalatka ummuka haatee si haa dhabdu jedhan. Obboleessa islaamaa kan dhugaa barbaadee dhabiyan. Namni akka kiyya rakkatanitti yoo jiraatte haa galmoofnu. Wallaahi haa galmoofnu. Mee tokko haa taanu walaa qajeelfannu amma. Dhiisaa bakka amma hoyaa asirra kan argineemi nama kudhanii ka dhugaa soqannee walaa qajeelfannu. Ka duuti isaa du'a kiyya, ka jiruun isaa jiruu kiyya, ka gammachuun isaa gammachuu kiyya, ka gaddi isaa gadda kiyya. Obboleessa dhugaa ka badii kiyya natti himu, ka badii isaa itti himu. Obboleessa dhugaa kana sirreeffatu ka achi sirreeffatu. Nu isinii fakkeenna aniif Abu Yahyaan, aniif Abu Ammaar nu isinii fakkeenna, aniif Sumayyaa isinii fakkeenna. Sumayyaa gisee isin zinnaa ishee haga isin na jaalattu hin beeku. Guyyaa sanuu hoo intala akkanaatii giiftii kenna naan jedhaa turtan. Waan kenneef qaballe gaafas. Alhamdulillahi rabbii kee lafa nan balleessine du'aa itti ana awwaatee shahaadaa deebite. Guyyaa isin shahaadaa deebite hin gaggabee nama dhugaan seene gammachuu irraa. Tiktookii kanarra wanti tokko fidee hin jiru an akka riyaadiititti. Walaa duniyaallee barbaadan dhufu. Fooloollee barbaadan dhufu. Guyyaa tokko birrii takka as keessaa baafadhee beeku. Guyyaa tokko leenca 11 naa kennitee beekti ijoolleen teenya ta'u Oromoodhaan rabbi barakaa isaa naa godhu. Hin baafanne keessa. Asumatti isinumaa kennee fixa malee. Eessaa akka dhufte waan hin beekneef hin baafanne. Jaalalli namaallee na finne alhamdulillah uummata citaa lafa na jaalatu qabaan. Waan tokko tokko qofa na fide. Suni maali jennaan akhlaaqa badaa kana rabbiin na sababee sirreessuu danda'a. Haala gaariidhaan. Gabaan kun gabaa arrabaan qajeelchanii miti. Gabaa humnaan qajeelchanii miti. Gabaa malaan qajeelchan. Waa sababee nama tokko rabbiin maqaa kiyyaan naa qajeelcha. Sa'aatii kiristaana turte daamattiin tun dhuftee hadiisa dhaggeeffataa turte nu jala teetteeti. Quraana dhaggeeffataa turte fatwaa dhaggeeffataa turte. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Gaafas gaafa sanillee gaafa namni itti hori'aa ture sanillee namallee irraa dhorkaallee ture. Rabbiin ammoo alhamdulillahi hadha isiyyuu haadha diinii taasise kunoo. Isii tana ammoo arrabsutti jira. Isii tana arrabsutti jira gariin. Yaa dhiira. Ijoollee islaama taatee fuudhaan ittiin fiigin. Ijoollee islaama taatee fireendummaan ittiin fiigin haraama. Dhiira islaamaa awwala ofi qabii islaamummaa barsiisa. Sirraa maal baratamme? Akka nama isii yaaduu taateet hin balleessin isiillee ofiillee hin badin. Rabbii kee of gubbatti sodaadhu. Obbolummaa dhugaa barbaadan adda. Wallaahi obbolummaa dhugaa barbaada. Mee namni akka kiyya obbolummaa dhugaa barbaadanii dhabdanitti lakkoofsa tokko tokko naa barreessaa mee. Namni obboleessa dhugaa barbaadan adda na waliin. An obboleessa dhugaa obboleettii dhugaa barbaacha ba'eera. Hin dhabe maali jennaan hin dhabe of bira. Namoota haa godha namoonni himnu duraan jettanii himu anam. Na boochisa maali jennaan hadha waa asitti dubbadheemi nama dubbii tana waa keessa naa kaayatu. Abu Ammar waa dubbataniimi nama as keessa waa kaayatu. Sumayyaa waa dubbatte nama as keessa waa kaayatu. Samiiraa yoo waa dubbatte nama as keessa waa kaayatu. Yoo ustaazin Abu Yahyaa nama achi keessa waa kaayatu. Obboleessa dhugaa san barbaada foorjiitii miti. Kaasitti illee harka dha'u kamana arrabaallee dhaqee harka dha'u hin barbaadu. Obboleessa dhugaa akkam taan atta taan at wallahi akka taanu hin dhabne. Du'aan ni gabbayee boo'e. Nama hin arrabsin yoo si arrabsanoo uzrii kennii bira lufii gatiin deebisiniif homaa sin godhan. Homa tokko sin godhan. Nu arrabsaa nu numa arrabsaa oolanii bar numa hamatanii achi garagalanii be. Obboleessi dhufee naannoo keenya masjida rakkateera jedhee naannoo keenya aalima rakkateera jedhee rakkoo saniif asirratti dubbannaan sheekoleen sun birrima guuraatti kan hamatu baay'ee jiran beeka quba qabaan. Laakiin asiin dhaga'e asiin dabarsa. Naannoo maqaa kee yoo eege maqaa diinii eegee hin danda'u. Kiisima kiyya qarshiin takkaan hin seenin ammoo karaa dharaatiin. Obboleeyyan kiyya qaqqaaliiwwan. Hundi warra amma tokko tokko barreessanii kun fooloo wal godha. Fooloo walii deebisa. Wal kenna guyyaa wayii karoora wayii baafnee obboleessaaf obboleettii dhugaa. Sagantaa jedhu irratti asii miti bakka wayiitti wal geennee wal leenjifnee budunii wal amannu wayii nama 50 qabannee dhufna malee followerri 170,000 80 homaa naan godhu suusullee ka 200,000 homaan godhuuf. Maali jennaan obboleessa dhugaa. Sumayyaan amma obboleessa dhugaa dhabdee kophaa ofii jirti. Yoo nu banne yoo warri mana keessa jiru nama hin taane keessummaan alaa dhufte akka taati bada ijoollee. Ijoolleen dheengadda abbaa gattee haadha gattee qabeenya ofii gattee obboleeyyan gattee jaalalloota qabdu jaalalloo gattee abbaa warraa gattee as dhufte nu bira zollomamuu qabdi. Nyaatamuu qabaa duniyaan isii ustaaz. Maaluma nu hafe kanaa gam. Arrabamuu qabdi. Maaf arrabamti ijoolleen islaama ta'an? Dhiis tokkoo lamaan deeme dhiis. Haga ammaa namni islaama ta'ee kafare nam lamaa beeka nu beeknu. Mucattii firee jedha saniif qaalicha dheengaddaa tiimi. Nu ka shaadaa na deebisaa jedhe shaadaa deebisu. Yoo deebee kufri deebe itti dhiisu. Kun hojii kenna. Kana jazaakumullahu khairan ijoollee gara islaamummaa dhufteetiin jette hin tuqinaa wayii. Isin ijoolleen manaa tolaa. Jazaakumullahu khairan. Baarakallahu fiikum. Rabbi obboleeyyan haqaa nu haa taasisu. Rabbi haqarra gannu haa dhaabu. Yaa Rabbi diinni irra gannu dhaabi. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا إله الأولين والآخرين يا من بيده ملكوت السماوات والأرض. يا ربي ختمك إن نتلج عذاب جلانه فلت جنتك كن قلت يا ربي كي يجول من اللي أركابده asitti nullee amala keenna badaa amala nama keennaa badaa kana argite duubat deebuuf haqa argite nu waliin taa'uuf ammoo nama keenna amala badaa isaa kana argite maatii ufiitiin wal dhabdee rabbiif jecha gara deemtu dhabdee mallummaan kiyya maali jettee malli malli harkaa badeeru yaa rabbi mala naa godhiif rabbi mala isinii haa godhu rabbi mala naa haa godhu rabbi nullee nu haa qajeelchu. Sumayyaa waan ati yaadde rabbi sii haa guutu haadha tiyya. Rabbi haadha teellee fayyaa guutuu rabbi sii haa kennuuf. Rabbi islaamummaa tanallee rabbi sii haa kennuuf. Obboleeyyan kee guutuu rabbiin islaamummaa haa kennuuf. Nama keeydii hamaa sii yaadeetiin jedhe hundaa rabbiin sirraa haa qabu. Rabbi sirraa haa qabu. Fuulduratti malee yeroo hundumaa gara duubaa laaluun hafe gonkumaa harkaan qabanneerraa ifa caalamaa gad deemuun hin jiru yoomuu oolumaa.